Ashamaa harka fuunee nageenyi kan koo kan jaalaa kabajaa bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Hordoftoota boonee intartimentii nageenyi kan koo kan jaalaa kabajaa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessan an obboleettiin keessan boonee intartimentii nagaa kooti galata rabbii har'a viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Akkuma arguu jirtanii viidiyoo gosa lama isinii qabadhee dhufee viidiyoo kana yeroo lama kanan dalagedha. Yeroo lamaaniyyuu kan fayyadame kan na fayyade viidiyoo kana gar tokkoon maashiniitiin dalagee gar tokkoon ammoo akkaataatti maatiin keenya biyya dhadhaa baafatan yookaan ammoo akkaataatti maatiin keenya biyyaatti dhadhaa qopheeffatan gama sanaa illee qopheessee jira jechuudha. Walumaa galatti viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaalaa yoo isinitti to'e laayik godhaa sheer godhaa na wajjin tura. Akkuma arguu jirtanii jalqaba irratti kireemii isin agarsiisee jira. Ammallee irra deebi'eetii isin agarsiisa. Kireemiin kuni kireemii gosa baay'eetu jira. Isin kireemii fakkeenyaaf kireemii paastaatti hojjetanii kireemii yeroo tokko mokoronaatti hojjetanii injira jechuudha. Kireemii gosa adda addaatu jira. Ani fakkeenyaaf yeroo kamuu kanan fayyadamu kireemii gosa lama gosa kana ta'ellee bifa keelloo kan qabu tokko jira. Isallee yeroo biraa isinitti agarsiisuu nan danda'a garuu dhadhaa isaatu tokko diimataa tokko in addaata malee tokkuma jechuudha. Fakkeenyaaf dhadhaan kana xinnoo akka isa kireemii isa bifti isaa keelloo sanaa hin addaatu jechuudha. Hin diimatu garuu dhadhaan isaa tokkuma jechuudha. Walumaa galatti kireemichi kana fakkaata. Kireemii kana beektanii gosa kireemii kanaa gosa meeqatu jira jechuudha. Kunoo akka kanatti burcuqqootti buufadheetiin jira. Arguu jirtanii bishaanis akkuma burcuqqootti buufadhe kana bishaan illee ittiin dabalaa jechuudha. Gama maashiniitiin illee hojjedheera. Inni illee dhuma viidiyoo irra jira waan ta'eef viidiyoo kiyya hanga dhumaatti dabala. Kun akkuma arguu jirtan bishaanii fi aannan kana yookaan ammoo kireemii kana bakka lamatti kunoo qodaa asiiraati kanatti raasaa jechuudha. Akka kamitti akkaataatti maatiin keenya raafatanii dhadhaa baafatan sanatti jechuudha. Viidiyoo keessatti argitu ammallee viidiyoo kiyya caqasaa. Kunoo akkuma arguu jirtan itti naqadhe kireemii kiyya kana kubbaayyaa tokko yookaan ammoo burcuqqoo tokko bishaan qopheeffadhe sanallee ammumaan itti naqaa jechuudha. Bishaan qopheeffadhe sanallee ammumaan itti naqa. Maaliif fakkeenyaaf yeroo biyyatti warri keenya dhadhaa baafatanii bishaan itti naqanii dhumarratti jechuudha. Beektuu isa kana ijoollee baadiyyaati waan ta'eef wanti nu jalaa dhokatu hin jiru. Inumaayyuu immoo dubartiin malaan bultii waan ta'eef dubartii waa hedduu beekti jechuudha. Isinii galee akkuma dubartii waa hedduu beektu akkuma bifa baay'ee qabnu gatiin hojii keenyaallee akkaataan hojii keenya adda. Kunoo finyoo itti maatiin keenya hidhatan sanaan garuu shaarbuma kiyyan itti hidhadhaa waanuma qabatanii gabaabaanii yookaan ammoo qabatanii fincaanii jedha Oromoo magmaa sadhaanatu jedhee miti. Kanaafiyyuu na wajjin tura. Kunoo kanatti qopheeffadheen jira. Amma kushinaa keessan jira. Walumaatiin gara kilaasii boonee in deemna jechuudha. Kunoo akka kanatti dumbul gotee raasuu jirti. Dhugaa dubbachuu fi nuyi dubartoonni waa hedduu hojjechuu dandeenya. Waa hedduu gochuu dandeenya. Isinii galee waa hedduu gochuu dandeenya. Inni guddaan nuti xiyyeeffannoo itti kennuudha. Yookaan ammoo fakkeenyaaf maal jedhanii arabni tikeeyyalii jechuun hin beektan warri beektanii akkam godhee gara Oromoofaatti isiniif hiika. Walumaa galatti kireemiin kun akka dhadhaa buubeenna miti. Akka dhadhaa buubeenna. Maatiin keenya immoo akkamitti akka dhadhaa raasan yookaan ammoo akkamitti dhadhaa baafatan beekna. Fakkeenyaaf maashiniin mana namoota hundaa hin jiru. Aramni hundi walqixa miti waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo maashinii sana dhabnu lafa hennee yookaan ammoo fagootti teenyee yaaduu dhiisne waanuma qoshaashaatti kennu. Fakkeenyaaf amma qodaa kana keessaa asiiriitu dhume jechuudha yookaan ammoo juusiitu dhume. Isuma juusiin keessaa dhume sanattiin fuudhee kireemii kana naqeetii raasuu jira jechuudha. Tariitii dhuguma dhadhaabaa hin ba'u walumaan laalla jechuudha. Viidiyoo kiyya caqasaa mallee argitanii jirtanii inuma raafnaa. Asumarraa kaanilee dhaqnee ishee danfannee dhufna. Innuu akka nama hin dabbarreef daqiiqaa baay'ee isinitti fudhatan yoo baay'ate daqiiqaa 20-25 wayinatti fudhateera jechuudha. Isinii galee nummoo jireenya keenya keessatti yeroo baay'ee waan tokko ammaatti daqiiqaa kanatti sekondii kanatti akka ta'u feena jechuudha. Isinii galee garuu immoo kana miti waan hunduma keessatti jireenya namaa keessatti
obsi barbaachisaadha. Obsi barbaachisaadha. Innu wanta tokko akka barbaadanitti akka yaadanitti yeroo barbaadanitti hin argata waan ta'eef jechuudha. Kanaaf amma deemnee shayii danfisnee ufna jechuudha. Bakkillee kanuma kanadii siree kiyya irratti raasuun jira. Shaarbii jala kaadhee jechuudha. Innu akka naaf qabatuuf akkana jala hin mucucaannetti jechuudha. Isinii galee dhugaadha garuu yaalii kanaanii akka kanatti dhadhaa hin ba'a je'ee yaadee hin beeku garuu yoo mokkortan hinuma baaftanii jechuudha. Akka carraa ta'ee kaleessa obboleettii kiyyatu Saudii jirti akka kanatti raafattee natti ergitee na qofalchiisu turte jechuudha. Maashiniitti daakusii wayyaana asitti daakusii wayyaatte. Isheen asitti goote kana anis godheetu mallaalaa eenyu surreeffata eenyu katee uffata yaa'addee je'ee jennaan natti kolfite akkuma je'emmoo kunu akka ishee go'eetiin anillee dibadheetii isheetti agarsiise jechuudha. Kanaaf isinillee akkuma ani obboleettii kiyya kana morkee isa isheen goote nan godha jedhee godhe kana isinillee godha isinin jechuu barbaade. Innu isinis dubartii waan ta'eef jechuudha. Malaan bishaan waadanii jedha Oromoo. Malaan jiraatan yaa Oromoo malaan isheenis kunooti asumaan uumna dumbi isheenis shuma kana argitanii jirtanii. Dhugaa dhadhaan faayidaa qaba. Dhadhaan faayidaa qaba amma fakkeenyaaf namoonni tokko garaa dhiphatanii dhadhaa normaalii dhadhaa biyya keenyaa hin jaallatan. Fakkeenyaaf amma dhadhaa normaalii kan biyyaa hin jira ture sana garuu fireezaa keessa kaa'ee jira. Innuu kireemiin kuni yeroo dheeraa turuu jira. Akka carraa ta'e immoo firiiziin tabalaasha'eetii baasnee gatuudhaaf gaafa kaanu tariyyoo dhadhaa bahee je'eetiin raasee jechuudha. Kunoo arguu jirtanii kuni ama isaatii yookaan ammoo kan dha'aa jalatti hafee jechuudha. Baasnee dhufnee jirra jechuudha. Kunoo dhadhaan eessaa bu'e achuma keessaa gadi bu'u jira. Kunoo mataa habubbii kiyyaa yookaan ammoo ro'oo kiyyaa arguu jirtanii jechuudha. Arguu jirtanii dhamasaa argitanii dhamasaa sana calallee maal goona bishaan qorraatti naqannaa jechuudha. Amma kun dhama yookaan ammoo kan dha'aa jalatti ba'u jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi isa maashiniirra isa kana wayya. Innuu maashiniin insin jala laaffisa xiqqoo jechuudha. Dhadhaa baasuyyuu malee in laaffisa. Immoo gaarii miti jechuu miti. Yeroo gabaafachuuf dafee xumuruuf maashinii wayya. Garuu immoo inni kuni dhadhaa sirrii akka hin laafnetti isinii baasaa jechuudha. Isinii galee kanaaf amma bishaan qorraatti naqee bishaan kanallee keessaa hangalaasee bishaan kan biraa itti naqeetiniin eessa godha firiijii keessa xiqqoo shakkaa jechuudha. Akkanaaf qorroof yookaan ammoo xiqqoo laafee waan jiruufi akka wannaa qabatuuf jechuudha. Isinii galee kun argitanii firiijii keessa daqiiqaa 10, 15, 20 kaa'uu dandeessanii bishaan isaatti qayyaree kaa'ee kunoo rifeensi dumbushee sagucaan ishee kunoo kana fakkaata kanuma ooftee kanumatti dibdii jechuudha. Baazooyi mataa kiyya niin guddisa jee xaaruun jira guddachuu jira. Mataa xiqqoon qabaaf osoo hin taane matuma qabu sana anumatu balleesse isan balleesse sana immoo qixaaxii kiyya ofuma kiyya deebisuun jira jechuudha. So amma dhadhaa dibannaa jechuudha. Arguu jirtanii maashaallah baay'ee namatti tola. In qorralliidha. Innuu fakkeenyaaf firiijii keessa ture dhadhaa sirriidha yookaan fireeshiidha orijinaala kan gabaarraa bitame miti kan harka keessaniin hojjettanii walumaa galatti gaafa dibattan baay'ee isinitti tola. Innuu hin qorra waan ta'eef jechuudha. Kanatti dubartummaan keessan yookaan intala ta'uun keessan kanatti agarsiiftu jechuudha. Fageessanii waanuma surree uffanneef tarii argitanii jirtanii baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuuf baay'ee jechuudha. Ani yeroo tokko qofaa miti kanan fayyadamu ture garuu maashiniitti hin fayyadama malee waan kanatti hin fayyadamu jechuudha. Isinii galee waan kanatti godheen beeku har'a yeroo jalqabaaf gochuu jira jechuudha. Kunoo dibadhee ka'ee beekamaan harka kiyyaatiin xaxxaraguu jira jechuudha. Innuu fuula keessanitti illee yoo dibattan isin fayyada malee isinin miidhuu jechuudha. Hayyessanii kunoo kanatti ho'a keessa jirra biyya ho'aa jirra waan ta'eef dafee baqaa jechuudha. Argitanii miire maashaallah bareedu mukkoraa ilaala. Mukkoraayyuu miti hojjedha ilaala. Innuffiinaa isin innuffiinaa xiyyeeffadhaa malee
hinuma gootan waan namni godhe kamuu numa gootan isinii galee nam tokko fakkeenyaaf amma waanuma namni godhe sana kallattii isaa jijjiiree godha malee namni kamiyyuu waan ofiisaa lafaa fidee yookaan ammoo ofiisaa kalaqee godhu hin jiru. Isuma namni godhu sana direction biraatiin fayyadamaa jechuudha. Isinii galee kanaafuu beekumsa keessanitti fayyade. Argitanii miire faayidaalee qaba. Intalan fakkaanne dura dhiira fakkaata kan jiru isin dhugu. Dhugaa yaalaatii ilaalaa isin fayyada. Maaliif mataa keessan gaafa isin goguu gaafa isin dhukkubuu isinumaaf gaariidha jechuudha. Dhageessanii dhugaa hedduu namatti tola. Nu jarris mana jiranii waan ta'eef yoo ta'u isaan jiraniiti kana dalagee innu sagalee dhageessisu harkaan waan arraasee fi shinti beetiin immoo kan kiyya kilaasiin immoo kan kiyya waan ta'eef fidee dibadhee ammoo akka xinnoo narra hiyyaanitti shaashii kiyya jala hidhadhee maashaallah hedduu namatti tola. Amma immoo viidiyoo kan biraatti dabarraa kan maashiniitiin baakillee asumaan isinitti agarsiisaa innu viidiyoo gabaabaa waan ta'eef qobaatti posti gochuuf yookaan ammoo qobaatti maruuf hin mijatu waan ta'eef asuma irrattiin itti qaxxalee isin agarsiisa jechuudha. Kan maashiniitiin hojjedhellee ayyeessanii na galatoomaadha. Ammallee hanga dhumaatti caqasaa yoo akka kanatti teenye yeroo raafnu hin qabnu sa'aatii hin qabnu yeroo keenya gabaabsannaa jettan maashinii kanatti fayyadamuu dandeessanii. Ani garuu kireemii tokko fayyadamee kireemii kanaan dura irraa fayyadame sana har'a garuu hafee waan jiruuf akka carraamuu firiijii wanta balaasha'eef isa kanatti fayyadamuu jira jechuudha. Isin jaalatamtoota viidiyoo isa kan biraatti dabarraa gara isa maashiniitiin hojjenneetti jechuudha. Kunoo amma maashiniitiin dalaguu deemna. Isa sila dalagne san maashiniitiin dalagnaa jechuudha. Amma ayyeessanii isan amma raasee kan maashiniitiin kireemiin sun garuu isuma sana argitanii maashiniin kunooti. Bishaanillee akkuma silan siniin jedhe bishaan kunooti. Asirratti bishaan fakkeenyaaf yeroo raasee bishaan al tokkumatti naqe. Amma garuu bishaan irraa buqqisee itti naqaa deemaa jechuudha. Walumaan turra caqasaa viidiyoo kan silaa burcuqqootti fayyadame amma garuu tilmaamumaan hin fayyadame. Viidiyoon kun yoo ture ija tokkoon fixa isaa ol malee isaa gadi miti jechuudha. Viidiyoon maashiniitiin dalagee kun kana garuu har'a akkuma isin arguu jirtanii hin beekama yoom akkan dalagee jechuudha. Innu ayyaana booddeen dalagee jechuudha. Har'a guyyaan maal ture? Jimaata. Kanaaf viidiyoon kunillee har'a maramaa ganama waliin ilaallaa. Argitanii kun daakuun jira. Bishaan isitti naqee kireemii sanallee itti naqee kireemii sana tilmaamumaan hin naqadhee bishaan irraa buqqisaa itti dabalaa irraa buqqisaa itti dabalaa intinni godha jechuudha. Inni maashinii waan ta'eef akka isaa harkaan raastanii takka qofaatti naqxanii jechuudha. Dhageessanii warri beektan warroota hin beekneef jechuun jira malee jechuudha. Akkuma isiniin jemmoo nuti jireenya keenya keessatti bakka ofii ilaannu inni uffina waa hundayyuu inni uffina. Abeet sanafummaa keenya hanga xiyyeeffannoo mataa keenyaaf laannu hanga xiyyeeffannoo ofiif laannu gama sooshaal miidiyaa kanatti dhufnee gama feesbuukii gama tiiktookii isoo nama jala teenye waan namni jiru sun yookaan ammoo taaftaabii maalii isa namni jiru sana filannaa jechuudha. Garuu ofii keenyaaf yeroo hin qabnu garuu yeroo laachuu yeroo ofii kennu immoo dirqama tokko keenyaati jechuudha. Isinii galee dirqama tokko keenyaati. Yoo nuti bakka ofii laanne yoo nuti yeroo ofii hin kennine yoo nuti ofii jaallanne namni kamiyyuu nu jaallachuuf erga nuti of jaallanne booda waan ta'eef jechuudha. Innaa arguu jirtanii kunoo bishaan amma akkuma isin argitan irraa buqqisee itti naqeera. Ammallee itti naqaa jechuudha bishaan. Ammallee itti naqaa jechuudha. Isinii galee akka silaa sana yeroo tokko qofa miti. Isa kana irraa buqqisaatti naqaa.
ilaalachaa deemtu garuu maaliifi isin jalaa laafa waan ta'eef jechuudha. Isin jalaa yoo laafesii bishaan qorraatti naqxanii firiijii keessanii sirreessuu dandeessanii, garuu baay'ee isin jalaa waan laafuu fi ilaalachuu deemtanii ilaalachaa gootanii jechuudha. Kun akkuma argitan dhadhaan bahee jira jechuudha. Maashaallah. Isa tokko ta'ee maanni isa kireemii isa bicaa sana soo ta'e yookaan isa keelloo sana soo ta'e indii mata dhadhaansaa jechuudha. Amma kunis suukii yookaan ammoo shifii isa jedhan jechuudha. Warra keenya jedhan ammallee ganaan rukutaa jechuudha. Isin galee kun amma dhadhaa akka bahu milikkita malee dhadhaa bahee sirrii hin baane ammallee bishaan ittiin dabalaa jechuudha. Ammallee bishaan ittiin dabalaa. Argitanii ammas ni qadaadiitiin ni rukutaa jechuudha. Himbaa ofuma isaa isin garuu bishaan itti dabalaa deemtan maashinii kanarratti. Isa silaa irratti garuu ani gaafa laalee garuu isan har'a hojjedhetu naa salphate. Isarran akka maatii kiyyaa sanatti irraa sana yookaan ammoo isan qodaa juusii fayyadame sanatu naa mijatee dhadhaan isaallee sanatu natti tole jechuudha yeroo baase. Garuu kireemichi tokkuma. Akkaataan itti hojjedhetu walii adda malee kireemichi akkuma isin arguu jirtan tokkuma jechuudha. Viidiyoon kun gidduutti citee na jalaa galee rakkoo miti noof kolchaa sekondiidha waan ta'eef jechuudha. Noof kolchaa muree keessaa baasuuf immoo takkaa hidhame waan ta'eef viidiyoo biraas ni jalaa balleessa. Kanaafiyyuu rakkoo miti isinuma ilaaluuf yookaan ammoo irra deebitanii xiyyeeffachuuf isinii ta'a malee waa biraaf keessan qabu isinii jechuu barbaade. Garuu hanga dhumaatti ammallee irra deebiitiin ilaalaa. Dhadhaan isasuma jira waan ta'eefi isiniin jedhamaatii waan kiyyaa garuu yaalaa ilaalaa. Dhugaa rabbii yaalaa ilaalaa. Yaalaatii ilaalaa. Isin fayyada waan ta'eef jechuudha. Yeroo baay'ee mataan keenya nuti ijoolleen baadiyyaa dhadhaa fedhaa jechuudha. Dhadhaa immoo kun harkumaan goonee fayyadamuu dandeenya jechuudha. Ogummaa nu gaafata malee, xiyyeeffannoo nu gaafata malee, yeroo ofii kennuu nu gaafata malee, of jaallachuu nu gaafata malee, wanti hundumtiyyuu harka keenyarra jira. Unumatu gochuu danda'a jechuudha. Isinii galee kanaaf amma dhadhaan bahee jira kun dhadhaa sirriin jechuudha. Dhadhaa sirriin amma bahee jira. Garuu xiqqoo na jala laafee na fakkaate firiijii keessa taa'a. Homa rakkoo miti. Na jalaa laaffatus bishaan qorraatti naqaa jechuudha. Akkuma isiniin jedhu kanan har'a dalagee sanatu natti tole. Kunoo kana fakkaata. Isa kana calaltuutiin keessaan naqee bishaan isaa inni kun bishaan baay'ee itti daddabala waan tureef kun arguu jirtanii maashaallah baay'ee bareeda. Baay'ee namatti tola. Waan sin ajaa'ibu dhadhaa kanarraa jechuudha. Dhadhaa kanarraa shinii tokko kana hunda ofii kiyyaan dibadhe osoo hin taane muca'oo mana mataa hojjettu wayii tokko jirti. Isheedhaafillee kanarraatii hiree geessee jechuudha. Baay'ee itti gammaddee isheenillee erga dhadhaa kana geessee fi hin agarreellee deebi'ee hin dhaqne qodaan itti geessee fi sunillee achuma jira jechuudha. Innaa kanan isinii jedha kunoo bakka sadiitti hiree jira. Firiijii keessa gaafa baasedha. Kaameraa lafatti waan waraabeef badaa hin mul'atu. Kana fakkaataa yoo isinitti tolee laayik godhaa, sheer godhaa. Hanga viidiyoo biraatii walitti deemnutti